jaartii fi biyya bar irra du'ii jira bar anni du'e bar du'e. Hay micoo filataadhaati wal dhiisanii jira ture wal Hola dhiisanii yoom wal dhiisne? Yoom wal dhiisan? Dhiisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya guyyaa har'aan tana mana zaaraatiin jira. Jaalallee tiyyaatu na jala fuudhame. Saniifin isii bira dhufe. Akkasitti si bira jirtiin dhagee si bira dhufe jaalallee tiyya deemtee nama fuudhee fi Hamzaa fuudhee jetteemi Hamzaa biras na siin nageessa. Si galame? Akkasii daawwattoota kiyya haga dhumannoo wajjin turaadha. Har'aan tana jaalallee tiyya waa lama jechuudha. Yookaan isii fuudhuu yookaan gartee isaan san gartee ilkaan isaaniitii fi Isaan lamaan. ani nin diraa hunjaa yeroo takka. Hamzuma dirii yoo barbaadde. Umeeriin dir. Umeerii isaa mi Umeeri maali quba qaba Hamzaadha kan bakkatti itti geesse. irra loluun fedhin. An bara ma- Umeeri dhungataa jiru. Hamzaan itti geesse. Kalaas Hamzaa itti geesse san gaafachuu qabdaati. Malee Umeeri wanni jettu hin jirtu. Umeeri manatti itti fidani fiifuu. Ammas tasanii achi as dhufteetu maa na gaafattaan mana isaanii jiran isaan annaaf isaan wal quban qabnuun siin jee. Akkamiin wal quban qabne as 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 hin finne yeroo duraa? As hin finne asii maal godhaniin? Asii bara eega wal lollee naaf Umeeris wal dhabnee Hamzaa fi Umeer waliin kutan booda achitti fidatan mucoo. An keessan jiru qubas hin qabu. Immoo bakka isaan jiran sin geessan. Nageessi tokkoffaa duraa nageessita. Lammaffaa immoo inninis hin hafu. Eenyu? Umeerinis hin hafu. Umeer irraa maal feetisi? Amma yeroo tana dhungatuu dhaba. Dhungatuu dhaba. Fedhu haa dhungatu fedhu haa dhingu haa dhiisu ammaatu na naqe. Hamzaa immoo dhiisre. Hamzaan Akka bara akka ablee fi ablee fi hin qalu fi qarate. An Hamzaa irraa Hamzaa si dhorkaan yookaan jiru waa'ee Hamzaa yookaan nan ana akka namiyyoo tana jaalachaa jirus ni beeka. Ayyee. Tokkoffaa. Lammaffaa immoo tuffii tiyya tuffii tiyya fuudhee miyyoo isa geessoo. Xayyib san hundaa'uu ni gaafatta ammoo Umeeriin waa takka hin jettuun sin jeen. Annaaf Umeerii wal jibbinullee Umeeriin tuyxu. Aywa. Hamzaa dhaqii gaafadhu. Hamzaa dhiisi san dhiisi isa hin gaafadhu. Yeruma dura ol seenan ilkee tana keessa. Hamzaa gartee yeruma dura ol seenuun si galame. Kasaaraa nun naqin ammas. Kasaaraa Ilkeen namarraa kasaaraa daakaa ganda nyaanni hin ganda dhaqqabu. ganda keenya akka fala. An kasaaraa ati seente si Ana kafaluu ana dhaqqabu. abbaan kiyya onnee tanana onnee tanan qaba. Onnee tana qabda hayyee ati Nama- ilkee namarraa nama- daakee nama si- anumaatu asitti si dhiyaatan dhiisanii ani. Laa nuti gartee gosti teenya sana. Akka jaalala gartee nama tokko kasi tuffate dhayi gumaa nuu kafala. Laa laa wanni akkasii hin jiru. Haa kafalanii. Gumaa Nama nuu si kafala. tuffate jaartii fi biyya bar. Irra du'ii jira bar. Anni du'e bar an du'e bar. Maaliin irra du'aa miti. Niin du'e. Kalaas hayyee dhayxee gaafatta amma nu kaasi nu yaasi. Kan tuffii akkam naa qabaayi. Hamzaa jechuun miila kanan afaan ka'a miila kana. Miila kanan keessa dhiqadhaa. Ati amma mana sin garsiisettee jirtaa miti? Mana sin geessaa. Aywa Bas yaa'ii- reefus akkas naan jedhe. Reefu siin jee bas yaa'ii godhu jirtaa baran Teesseetuma. dhayxee nama afaan cabsitan sodaadhe. Teesseetuma sin geessa osoo hin taane ispoortiis kan hin baradhe ni beekta. Gandi keenya maallaqa baasee wanni na na barsii gandi keenya maallaqa baasee Namaan dhahuufii miti ispoortii Laa, namni wanni nama- baratuuf nama- namaan dhahuufii miti bara. nama si tuffate Nama gartee akka amma Hamzaa kanan na tuffatee jaalallee tiyya mana mana isaanii dhaqee fuudhee namaa geessu kuni tuffii bira kuteeti na ajjeese. Nin du'e malee amma nin jiraareen. Hayyee. Na ajjeese. Amma micuuma san fuudhee harka qabadhu deemiin malee yoo isin si jaallattu taate nama nutti hin dhayini. Laa miyyoos gartee isii sanis Isii kana maal itti gootaa'u? akkamitti waan goone miyyoon na jaalatti bar. Yoo si jaalatte maa dhiira jala deemti? Sannin gaafadha. Isii illee Nageessiteetuma laa nageessiteetuma an gartee dhala dhala sin dhabne nama na jaalatu sin dhabne. Na jaalatta moo isa jaalatta qofan gaafadha. Kana Ammoo gaafadhu. isa akkas isii akkas jeetin Hamzaa immoo kanuma kanneen jiru. Kabaluma tan. Nu yaasime. Wanni afaan keessa nama buuftu. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya. Gartee Hamzaan kun tuffii tiyya qaba malee jaalallee tiyya tanii wal jaalachaa jiru na jalaa fuudhee saniifuu maaliif aarte warri naan jettanis akkamittiin aare niin gubadhe jaalallee nama wal jaalachaa jiru ibidda jechuun onneen na gubate keessa kun na gurraachu. Hayyee Akkami nuyaas. amma deemtee na agarsiistaa nu kaasii haga dhuma nu wajjin turaadha mana isaan jiran na geessita San booda waan jenne gaafa. Manni kana kanaan Tanuma turaan kana. tana. Tanuma. Eh. Daawwattoota keenya amma amma bira deemnee jirra. Banaa jiin gaa uummata wal beektanii. Eh. Banaa. Bani. Bani boosi. Bana ol seeni boo ol seeni. Boo Hamza. Hamza fi ijoolleen isitti. Jaalalleen tiisa. Ay, nu biraa sakam. Naga naga maal nagaa batta? Maali gaa? Gattaa dura ni Maal? Zaaraa maal fitinaa Maal jaarsana? Ayya. Hiriyummaan teenya gartee arra booda adda dhaabbattee. Maali dubbii deemtuun? Usin jee mucatti. Mucaa jaalatte dhabdeemi. Mucaan nama jaallattu Mucaa mucaa irraa maraatti gattaa qochuu. Hay, sanumaa ni biraas masa. Siifin hima. Waa takkan siima. Sa'aati maal kan nu dhufte? Waa takkan siima. Ayyee. Miccoo kana akkana jaalattu beekta kun beekta. Micoon mee Am miccoo miccoon taphisiin. Micoon tamii ta'u meeri geessite hoo? Ta'u meeri geessite. Ee jaalallee isaa akka taate ni beektaa jaalallee filataa. Hay, miccoo filataadhaati. Wal dhiisanii jiru ture wal Waa dhiisanii yoom wal Yoom dhiisne? wal dhiisan? Nibraas? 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 Laa biyyuma Hay, hin sanumaan jaalattu. bira dhuftee harkaan naqatte yoo. Laa bar jaalala irratti du'uun kiyyas rakkoo hin qabu. Filataa Hay, ammaatti ammaatti bira noota noota godhuu dhufte. Mucaan daddarbin. Bara Natti utaalaa sun. fitinaa tana si bara. Ati immoo intalaatii mi deemne laachi. Hin daddarbin Laa mucaa. Hin ani gara daddarbin. tuffii tuffii keessa kuttee jaalallee kee futee natti nu taalu. Nibraas if kabaji. Ay Booda nagaa taa'e meeri maal godhaa asii? If kabaji waa. Laa lama Micoon mee siin jenna Micoon tun. Micoon eessatti? Miccoo na gaafattani wal Si jaallatanii gaafanne kutan. si gaafanne. Sanumaa nama lama. Micoon Nibraas. eessatti? Ati dubartii ala deemtee hamzanne lama sitti mana dhufta. Ana mana keetitti kabajaanis dhufe. Ayyee. Kabajaanis Dura gaafadha. akka mana deemte. Nibraas gattaa filataa. Duuba namni harkaan nama gaafata harkaan nama Laa dhufa. ati kana tuffatee harkaan si gaafachuu bira kutee si direetiin si gaafachuu. Haya bee. Laala ammoo inni si galuu qabu. Hee maaltu naa galuu qabu? Biyyoon Wanti naa galuu qabu hin jiru. Biyyoon isa kutte. Biyyoo qofa hin barbaadu. Micoon eessatti? Aboo miccoo wal fudhatanii wal bashannansiisuu badanan maalitti hin beeku akka wal dhiibne na himtee jirti miccoon. Eh? Eessatti? Hin beeku gaariin. Kalaas deema barbaada malee na Ati bira kan barbaadani. jaalallee nama nama geessita? Jaalallee namaati. Ee. Ani wal dhiisanitti hin beeku geelee. Laa Wal dhiisanii wal dhiisneen beekta. akkana jirta beebi. Wal dhiisanii akkanaan jirta yaa? Ni Ni jaalladha. sobdee ati akka keetii akka mala keetii sobdee fuutee Ati malee. saaraan waa godhatti garteemi ablee fi hin qaltu baafatteeti lafarraa. Gaariin afaan kee ol qabi mi'aati afaan kee ol qabi. Afaan kee ol qabi. Himi amma bakka Ana jiran. makana deemataa ana sirraa Laa, isii dhoowwuu hin Fitinaa tana fitinaa keessa naan turte ni beektan. Isii dhoowwuu hunda qabdu. Nibraas if kabaji immoo if kabaji filata. Filata if kabaji. Waa jaalallee isaa barbaadu dhufeera. Jaalallee isaa namni barbaada. Si Bara namaan jaaladhuun qabaa Si bara. ka jaalallee namaatiin deddeemu. Jaalallee namaa anaa jaalate. Dhalaa dhabdan jaalallee namaatiin deddeemtanii. Ati mucaan barsi jibbee si dhiise bara. Waa'ee mucaan dubbanneen. Khalas mucaan nama jaalatu rukkate qaba. Waa'ee mucaan dubbanneen. Khalas ati saffisaniif filata. Ammaan tana mee dubbii dhalaatis dhageessee gara gurra baaftee fiigni gattaa tasgabbii naa seenaa. Akkamitti jaalallee tiya sobdanii na jalaa futanii. Jaalallee ta'e jaalal an akka isin wal jaalattanis nan beeka garuu akka wal dhiiftanitti hin beekan filata. Yoo wal dhiisnes naaf eti saahiba akkamiin na jalaa futee geessita. Ammiciyoonis wal dhiifnee filataa dura addaan baanee naan jechuu turte saba sanitti. Bakka ani ammoo akkan isii jaaladhu ni beekti. Wal dhabdeen teenya jecha lama qofa. Ayya. Ammoo araara ni buusna jennee walii galle naaf isinis. Ayyee. Akkanuma fuutee jidduu tanaan namaa fiddan. Antu akkuma qabu zaara narra afaan Inni walii ni qabi. hafe dhalaan ni Afaan walii hafe. qaban annaa fi ati Israa'elii Filisxiin wal hin beeknu. Usboo. Sagalee afaan walii qabi. Isi dubbatu hunda qabdu. Na dubbatu. Annaaf tolaa minni Na dubbadhu. Ati yoo waan dhutte harkaan duuba mana dhuftee harkaan na fiida filata. Wallahi mana keetitti hin dhufe malee sila alas si arge. Sila afaan sirraa daakee sirraa An jijjiira. dubbii keessa nu banne. Yaa boo. Kazaaraan itti na himte sii fuudhee sii tuttutti geessee ijaan. Walliisnee maalii kana siin galchu san. Naafisi yoo walliisne. Wal dhiisaa yoo oolanii akkamitti itti geessitaati? Yaa booti mee filata waan takka na dhaggeeffadhu. Intalli Zaaraa jaaniin tun waan feetellee asii taatu. Awwaan sii taatu illee hin beeku. Fira kiyya waan jiniin na biratti. Miciyyoon tun Kabajaa teenya. Awwaara kiyya hin dubbatin. dhaggeeffadhu waa keetitti ni mafan. Waa kiyya hin dubbatin. Qabe afaan kee walitti. Hin dubbatin waa'ee. Qabe. Filata miciyyoon tun nama akkanatti ibiddan nama dhiibu. Amma ibidda si dhiibdi ibiddan na dhiibdee ibidda beeka keessa dabarree naaf Booda immoo bira tana teessee na arrabsaa seen. naaf jaalalleen isiin jaalattu kan man tana isii dhiise kana. Boo jaalallee feeti Ibidda fuudhu meeqa keessa deemi. nu dabarsitee arraas geenye ibidda sana si naquu deemte waan isiin jettu hin dhageenye an jaalalleen si alaa baasee isin jiru. Miciyyoon garuu Amma immoo amma laa isheen wal nagarsiisi. Waan biraa Na haasa'uuf hin jaalattaa deemma nuti. Michoo Awwanni michoo gaafa barbaada. deemu jecha lama qofa. Na jaalatta moo Boo na na jaalattu? jaalattu bes gaafachuu deemu. Fidi amma Yoo bishaan. isheen Irratti na dawwalu. jaalanne Irratti haa an dawwalu. shamarra dhabeetii miti. Shamarran miciyyoo yoo kasa jaalattu taate maaliif sala deemtee nama jaalatta akka biyya adda laa addaa. sii sossobe sana amma. Sii sossobe nama nama jaalatu sossobanii nama biraa jaalachiisuun gonkumaa hin danda'amu. Ni danda'ama dandeenyaa nu dandeessifteetu. Dandeenya. Amma irratti dawwali mee. Amma bakka isaan jiran hin beeku. Irratti bilbilii gaafadhu bakka jiran haa dhufanii. Bilbila isaanii bilbila unkaas hin jirre wal harkannaa waliin bashannanaa Boo kutaa. bashannanaaf jinni hin beeknuti irratti dawwali. Amma isin isa adda baasuu isaan adda baasuu yoo ta'an. Irratti dawwali. Nuti wayii miti kanama adda baasnuuf. Akkam- Sii kanama adda baasnu Laa. waan beekame. Hai boo bari biyyoon tun nama Haa, jaalachaa dhuma turtee dhufee. qabdi. Na jaalachaa turtee bara. Eenyu addaan baasna? Na addaan baastanii bara. Duuba amma micoontu si jaalatte si jibbi si dhiifte bar filata. Na dhiistus an nin jaaladha. Nin jaaladha. Nin jaaladha. Kalaas irratti dawwali. Haa gaafatu na jaalattamoo Yaa na waa jaalatu. mucummaan Umeerii yaaniin kun kan fitinaati bar inninis. Si ka fitinaati ka manatti itti geesse. Akkamittiin kan fitinaati Ati waan? maatti fidda islaatii. Inni dhalaan dhabne maatti fidda tafeete jaalachuu danda'a Umeerii. Naaf isa adda baasteemi tafeete isa jaalata. Ani Maaliif? dabalte Eh. ati dura wal jaalachuu kaatanii. Siif Haala ta'u. kiyya immoo dubbiin akkatti si si mimmi. Ati baraan dubbuma ta'eetiin harkaa jibbaa bara duniyaa kana. Anaas si jibbaa waan harkaa keetiin. An bar si biraa hin bar mana san naannoo kan hin galu san ichirraa fagaadhee si galee bara. Dantaatee tiree mana naqee. Maali maa as dineera dhufte meeti? Ani Bagan- biras maa kophan natti hin dhufinan? Maaliif Silaa kophatti- kophatti kanan dhuftu taate. Kophatti akkam goota silaa? Kophatti Eh, akkam goota? silaa ibidda kanaan hin deemu ture ibiddatti qamsisaa dhufte barati. Anee. Barati bar. Booda Mi'aati. anaaf tolta. Waa'ee Ana keetii- ati re'aatii yaatiti. Amma irra dawwal. Waa'ee keetiin maanta yoo addunyaa fi me. Micoo irra dawwalii. Micoo irra dawwal micoo maalitti hin beekamu qalas ijoollee waliin Ni kutte beekama deema irra barbaade dawwal. akkuma na barbaadde Itti na dubbadhu dhufte. gaa filata. Haa irra dawwalu micoo. Amma kayti bakkuma isaan jiran nageessime. Bakka isaan jiran hin beeku nan hin beeku dhufe ta'a. Maali Ni maalitti hin beekti irra beeku? dawwali. Akka duraan barbaaddee isii fiddee waliif fidde sanitti amma irra dawwali isaanis waliif fiddi yalla. Akkasii yoon ta'uu baadde hoo? Akkasii yoo ta'u baatte moo? Eh, Afaan kana sirraa jijjiira gaa. Anaa sirraa sossobaa dhufee barisa. Sirraa sobaati. Sirraa sobee abdee inni deemuun hunda irraa fuudhee. Anis dhiira akkasaatii bara. Dhiira akkasaati. Harkaan Dhiirti na akkana dhufu. si diddirtee si garsiisti. Dhiirti kan si dirteeti Eh. nan beekte hoo? Maal? Ani dhiira akkasaati kabajaa mana na dhufeefin mana wanna jee maleen. Hamza! Maali gaafata? Amma laal mataan na ho'aa jira. Awwa mataan- Zawu na gootanii bar waa Wallahi uummatuma akkami uummata akkami. Hiriyyummaan teenya ta wajjin nyaachaa turre agaruma. Obboleessa kiyyaan wal jaalachuu keessaniin beeka wal dhiisuu keessanillee akka micoon na himtee jirteen filata. Beeka malee si kabaju jira waan wajjin nyaataniif jecha si kabaju jira. Yes, yoo na kabaju baate akkami? Yoo si kabaju baate fuularra si fiiga gaa. Fuularra si fiiga. Eh. Ati isa keessaan akkamitti Laa, akka tumuu barbaadde immoo? akkamitti- Inni kun akka obboleessa kiyya ta'e dagatte maal? Madaalallee isaa namaa fi. Kabajaa- Kabajaa mana keetiiti. Maleen ilkee deetan akkanas keessa bu'uu Ayyee, wadaaleetiin. boo andiiraa miti jechuun. Amma irra dawwali dubbiin irraa gabaabsi. Eessatti hin dabalee dubbii qaba? Micoo irra dawwali yookaan umayir irra dawwali haa fidee dhufu micoo. Miyyoo bilbila irraa fuudhanii bareedaa cufanii. Kalaas haa irra dawwali Dawwaltee umayir qabdee irratti. umiire. Egaa wayi bilbila duraan naa dawwalte. Akka isin naan dawwalle godhanii sossobanii maallaqa itti kannanii jaalallee tiyya yaa jijjiirtanii bara. Jaalala maallee illi bitaa filata. Jaalala maallee illi Bara bitaa. banamu bara banamu. Eh? Jaalalti maallee ni ilaala. Waan hin binne Abbuma bee qabaa bita. maalleeni. Bakka akka saanaatis bitachuu dandeessa gaa gatii guddaa kafalte maallaqa Gatii bitaa. jaalallee ti gatii. Deema bitaaf bakkaan maaliif bakkaan hin Boobanni jirti? binnu hin jirtu fuula sirraa jijjiira. Intala irra dawwali fidi. Awwa mee intaluma tana afaan si Dhaggeeffadhu anu meerisiif jecha dhiiseemi. Si jecha dhiiseemi? Jaalalli obboleettiiti yaammoo bakka keessee fidda dhageesse. Yoo inni si dhiise anas sin dhiifne Hamza. Yaawwa. Dafii irra dawwali. An filata. Filata. Alala kabajaan teenya ta duraanii cittee jirti amma. Amma wanni sirraa barbaadu miyyoo wal nu barsiifte na jaalattamoo nan jaalattu. Aywa haa gaafatu. Ammaan latti filata deemtee gaafachuu Maal si dandeessa. cinqine duraan maa fidda? Maal Jaalalli fidda namaa. dhaqeetiin mana gaafadhee fideen. Harkee Bakka godhe. maalitti hin beeku bakka irraa fidde fedhe bakka fedhe siif fide bakkuma irraa fidde sanii fide mallee. Yalla dafi. Amma haasoo akkana haasoo akkana waliin laayixoo kana dhiisiti. Laa Waan dhiiraaf takka dhiironni walitti naqu. laayin. Dhiiraaf dhiironni naqu Waan dur takka walitti barteeti. laayin. Deem fidi bakka isiin jirtu. Mi'a niin fidaatii mi'a tummaan mi'a sagalummaan isinatti hin bahin bakka filata. Hayyee itti Laa. dubbadhu ati itti dubbadhu. Wal kabaja ani si galee an wanni si bira dhufneef jaalallee si gaafachuuf malee wal loloo Jaalallee ta'e na bira jirti boo. Si bira jirti hee haati feetaa boo. Jaalallee ta'e naatu harka qabee deemaani. Harka qabdee deemtee dhiiratti geessite saniifuu. Habiibti na dhageeffadhu maal habiibti miti jallo. Laal magaala. Waajjiniin An gaa nan obboleettii arrabsin. tiyya. Nan Waan arrabsinan. obboleettii tiyyaa ni. Boo kanaan ofirraa hin dhorkati. Ati bari ibidda isiin akkasitti bar bakka isiin si bantee naasuu jirta barati. Laa, Dhiira isheen- dubbattu miti barati. Isheen Dhiira dubbattuu miti. Dhiirummaa Si isaa baru yoo jira bara magalte. si Yoo banee magalte. Yoo si magalte. banee cufaa jira disa. An sin banee dhufa malee nama biraa banee jira. Si qofa kan hin Yaa banee nan dhufuu beektu danda'u. jetteen. Ani intala laatii harka sirra qabu malee ani akkana akkaati biyya tana keessaan qaleessu. Amma ni fidda moo hin fiddu? Hin fidu hiyyeessa. Irra Hin dawwalta moo hin fidu. Hin dawwaltu? fidu. Maal fiddan duuba maaliif fiddan? Nan aarsin Hamza. Nan aarsin. An na beeytas. Na beeyta. Na beeyte. Eh, Shayxaana deddeemuu ni beeyta. Shayxaana maali? Akasee aleek. Min zamaan hin dhiise waan akkasii. Ayyee. Zaaruma na aarsee bakka sani deebiseette kana hundaa goote sii ta'uu dhabde garuu. Si galeemi jaalallee mucaa ammas baasitti. Jallee mucaas baasi. Laa anna anna as baatullee hin fedhu ishee ishee sammuu fuuluma isii keessatti gartee jecha lama qofa gaafadha. Ayyee. Deemi. Si kabaju jiraami irra dawwaliif. Si kabaja Waan jirami. gaaf- Laal Eh. akkatti nama nama naquu beektu. Awwa filata. Haa. Na dhageeffadhu nan daddeedan. Anama ibidda biraa tokkoon akkaaftanii jirtan. Laa, ibidda- Awwanni na arsite na dhageeffadhu. Ayyee. Intaluma tana wajjin mana na dhufuudha. Laa, Na intala- beektaami dhageeffadhu boo. Mee na asumaa fana dhageeffadhu. Na beektaami. Mana kiyyatti yookiin bilbila kiyya barbaaddee dawwaltee maaliif natti dhufii intaluma shayxaana tan mana kiyya maaliif na fiddan. Laa mana keessa. Anna na rabsina sun si bira. Qabi afaan galee. Usi Laa, tana qabi afaan galee. dandeessa. Laa isi naa dhiiraa fi dhiiraa walitti dubbata. Ati dubartii. Boo tun dubartii miti ertu. Inni dubra akka biyyaati bifu dubartiidha. Tun dubartii miti tun. Filata. Boru na deebitaa deema ammaan tanaan. Ammaan tanaan. Aan sii galee boru sittiin deebi'a. Akka Gooliin hiriyyummaan teenya duraanii akka wajjin itti deemtu wajjin itti fuftu taate kabajaa teenya nu jidduu deemtu. Ati sila hiriyummaa beekte intala dhalaa illee deemtee mana dhuftee harkaan natti hin dhuftu. Laa. Garuu an akka ilma dhiiraas siin kabaje. Garuu akka isii tana wajjin akka banu natti hin dhufte. Ati ati amma hiriyaa ta'e an sila amma jaalalleen ta'e wal dhiisnee itti jala deemee dhiira biraatiin geessu. Ani Gafuu si wajjin nyaanne gafuu wajjin nyaanne santu na qabaa. an jecha siirra deemeeti kan inni isaa fi sii waliif fidan. Ati dubartii takka dhagoo hin qabdu bare tasumaa. Ati duba isii dhageessee ishee maaliif booksii Boonan dhageenya viidiyoo keessa Hai, isiin bareedu waa jiraan sun. Amma mana keessa hin beekaaf hin bar mana qofan fideeni. Malee maal na naqeen waa'ee keessa. Dhagahi filata. Ayya. An ammaan tana isiin maal naan jechuu turte mucaan jaalallee hin qabu addaan baanee jirraa filata naan jechuu turte. Sababa saniifi nan bakka akkasitti akka wal jaalata mucaan kun nama jaalalaan miidhame waan ta'eef akkasii wal fiduu danda'e. Saniifummaan tana isaanis ammaan tana hin jiranii boru akkasii fideetiin asitti yaamee bakka waan barbaadde gaafatta akkasiin tolma tana hojii akka mana natti hin dhufne siin jaasaa. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya gartee boruu walitti deebinaa waan irra geenyes boruu wajjin laaltanii gartee jaalalleetti akkas goona jechuudha. Walii galame? Inshaallah.